Isii miidhuun isiilleen isa miidhuun gaarominan dhuftu sirna ambaa keessatti illee jechaaf tana gaafadhe. Maarra yoo dacha inaan jettani na dachaaftaniitiin jettan, homaa isinirra aanee wanni argitaniirtanii humnaan bakka sana dhaabadhullee hin jiru. Amma waan garaa jala ol yaa'u kanallee ilaalabbe. Namni haasawaa egaa asfinne nama irratti honna jenne, namni waan barreessu kana kunnoo jedha, kun 27,000 jedha. Amma yoo asii gabbuune mataa gadi nu garagalchanii intala ta'a. Ani tiyyaaf teessan laala kanan laalu tun sirnaa miti. Tun nan qajeelcha. Du'aayi caala ummata kiyya. Ila ani maallaqa homaa miti, yoo fayyaa qabaatte boru daladdee argatta. Beekaan baargamattuu wayyaa jalattuu jedhan. Homaa rakkina hin qabu, yoo fayyaa qabaadhe borulee dalagee argadha. An ka barbaadu isinirraa, ummata hunda kanarraa du'aayi barbaada. Yoo hattuullee ta'e, yoo falfaltuullee ta'e, kana beeku na beeka lafarratti. An kanaaf du'aayi isinirraa barbaadaati gara jirtu deema tasin dhaamadhe sani akkam naa gootee isin bira kaadhee jira jechuudha waa'ee maqaballeessaa. Isiinuu hadha kakkanattu waan guddaa namiitee jirti, tasaniititti naa darba. Kan jaarsan sii gaafata rakkoo galatoomi, kabajame. Rabbi si haa Birrii kabaju. 4000 yoom kennita Milkii? Odoo maakiin cufatin, Milkii, birrii 4000 yoom kennita? Harkaa qabdu san. Birrii 4000 wixatan kenna. Wixatan kennita, taanoo yoom kennita? Taaftee meeqatu hafa? Herrega godhi mili. 19,000. 19,000. 19,000 tola. 19,000 yoom kennita, baaba? Ji'a tokkoof walakkatti naa qabdanii isiniin jedhe. 23,000. 23,000 hafa. 23,000 hafa. 23, sorry, 23. 23 hafa. 23. 23tu hafa. Amma ati adaduma argattuun ilaalaatiin achi asitti illee fixi. Garuu ji'a 2, ji'a fi bulii 15 sanitti muluu xumurtana fakkaata. Akkasiimi akka jettu. Inshaallah. Inshallah, Rabbi si haa qarqaaru. Rabbi sirraa haa baasu, baabaa kee. Rabbi sirraa haa baasu. Qaama Amiin. qabnaa irra dalagaa qabnatu gaariidha. Nama meeqatu dalagaa hiikee as jala taa'a waan kana dhagayuuf? Nullee akka dalagaa dhabnee taa'aa turre hin beektaa. Isin araarsuu fi baga gartee egasii immoo Rabbiin araaratti nu aansee, ammallee Rabbiin haqa tana Rabbi sirraa haa baasu. Rabbi waliin si haa deemu. Guddadhu. Amma maqaa gartee egasii waan amma moggaafte kana sharikaa guddatti Rabbi si haa dabarsu, wallahi. Sharikaa guddatti nama biyya Dubaay san keessatti wallahi nama qabeenya guddaadhaan inni ji'oo guddaa sochoosu Rabbi si haa godhu. Ulfaadhu, barakadhu. Rabbiin oliin si haa deemu. Ammaa fi akka kanaati ka hawwiilleen waan dhiiftee waan tole nuu jetteef, atillee ulfaadhu, guddadhu. Rabbi barakaa si haa godhu, sillee ogummaa kee waliin si haa tursiisu. Akkuma inni reefuu jedhe, namni waan barate yoo nama barsiise, barsiisaan nama taruullee danda'a. Waan nama oliillee hojjetuu danda'a, garuu gara hanqoo jirtu kanaaf namni yoo walit galfate bareedaa kiyya, mishaa kiyya waliin hin jedhu, waluma lola jechuun wama fedhe waliin jedha. Kanaaf amma bakka kanatti osoo liinkii goonee bakka waa himataa kana moo asumarratti ilaaltarree tana, mee maal jettanii, Abdii? Ustaz Abu Yaya. Isii amma araaratti deema maali jennaani, isii Milkiin himate tuni dubartiin agas jilballee qabaattee jilboomaanillee waan himatinillee hin qabdu. Jilboomaanillee ilaalanii ta'ee sageettu jechaallee waan jilba qabdullee hin qabdu. Jarri akkanuma ta'anii, jarri kakanaa olillee jedhanii harkaanillee nama deemanii nama dha'uunillee waanuma jiraati. Harkaanillee ima nama dhayanii. Isii jilbatti hin deebisu, homaa jilba qabaattee isii jilbatti hin laalu, isii irraa naa yaa'a afuuf ima walii goosisee garaa walii fayyisee biraa baya jedha. Maarree tamaati jette sani hafteef hin dubbatanii. Milkii kiyya, Rabbi si haa milkeessuun ta jenne. Kadib godhellee ofiifi, kadir godhellee ofiifi. Namni yoo nama arrabse nama miine of xiqqeesse. Kasi arrabsu kun guutuun isaa waa takka sirraa hin balleessine. Waa takka sin miine yoo lubbuu ofii miidhe malee. Ati namuma jala jiru kasi arrabse kanaayyuu wajhii Rabbii alamaatiif si dhiise jedhiin, Rabbi biraa waa argatta. Namni kun muluun barakadhu siin haa jedhu. Rabbi oliin si haa deemu siin haa jedhu. Ammaaf asirra teennee isiilleen gartee eegasii immoo gaafannee dubbii yeroo itti fixuu irra Rabbumaa jecha du'aa ittara. Namni kun muluun barakaa si haa godhu siin haa jedhu. Ati gartee eegasii immoo tuyyuu Rabbii jecha waan si arrabsan, waan maatiin kee miidhame Rabbii jecha irra taree, isinillee Oromoo irra naa taraa jedhi. Oromoollee dhiisi, Oromoollee si haa dhiisu. Haganaaf nagaa. Amma jara lamaa walitti haa fayyisnu Abu Yahyaa. Ayyee. Maarree jara lamaa waliif fayyisna ulfaadha galatooma. Milki tana dhaga'uu fi waanuma gaarii tana dhaga'uuf yeroo dheeraa fudhannee gama onlaayinaatiin illee haa ta'u gama keessaatiin yeroo dheeraa aarsaa guddaa itti kafallee ammoo bu'aa firii waan kanaa arguu jechuun ammoo wanni kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Galatooma hedduu ulfaadhaa isiniin jennaa. Atiin milkiin kennallee ka waan siin jenne tole jettee waan nu sitti murree fi argiteerta waan hambiti siin jette tole jettee fudhatteellee ulfaadhu mucattiillee naa ulfaattu ammoo walitti hin laallatina qiimiillee walitti hin qabatina dhuga namni waa waliin jedha dalagaa keessatti illee biizinasa keessatti illee namni walitti gufataa waa walitti gufatu kana keessatti ammoo namni waa walitti qabachuun hin taatu yoo adeemsi dalagaatuu boodarra deebi'ee ka wali Nama itti bilbila. Ka wali isin fidu taate walitti deebi'aatii waliin dalaguu danda'aaf ammootu garama qulqulluun kama garatti waa isin hin hafin garama qulqulluun walii fayyitanii walii araaramtanii garaa fayyaatiin gargar baatanii nullee nu gaggeessitan isiniin jedha. Abu Yahyaa tana sirri moo sirrii malee jedhe. Akkas tanuma dubbiin hafteef hin dubbatan kalaas dhumateera oofiin haasawa baay'een barbaachiftu dafa hawwi abdi eenyutu hangafa jennaan. Isintu hangafaa mimaa? Abdi. Yaa isintu Warri hangafa. koomantii afoon illaa jira barreessa hundi keessanii. Dabaree kennaafi. Dubbadhu. Afoon lillaa jedha Hawwi hawwi. keessa hawwi. Doktor Hawwi. Yee. Afoon lillaa hawwiillee afoon lillaa yoo sitti miidhee jiraadhe. Maatii keessan illee abboo maatii keessan illee dhiisiif jedhiin eenyu milki maatii keessaniin illee dhiisiif jedhiin isinillee naa dhiiftu garamaan afaan dhiisaa fi milki barakaas yaa godhu. Ayyee rakkina qabu dhiiseefi jira rabbiif jecha isinillee warroonni koomentii jalan arrabsitanillee warroonni waa hunda naan jettanillee rabbiif jecha isinii dhiisee jira. Warroota jaarsotaallee hunduma keessaniif afoon lillaa. Afoon illaa. Afoon lillaa thank you baaba. Afoon lillaa afoon lillaa ulfaadhu galatoomi. Galatoomi galatoomi ulfaadhu. Rabbi si haa dhiisu. Hedduu tokko galatooma namni kamiyyuu ima wallola wali araaramuunis hin jira achiillee jechi hin jira asiillee jechi hin jira jechi jiru jecha jajjabaadha. Gaafa waan gaarii waliif godhu osoo dhagaa irra facaase gaafa waan hamaa godhu osoo ashawaa irra facaase yeroo hundaayyuu bareeda. Ani waan isaan irra hojjetanis ashawaa irra facaasee xarageera. Kiyyatti isinillee yoo balleessee jiraadhee uummata Oromoo yoo isinillee miidhee jiraadhee dhiifama naa godha hundi keessaniyyuu na eebbisa isinin jechuu barbaadan. Obboleettiin tiyya akka sababa kiyyaaf tiktookii 3 siifan dhabdeerti garuu. Homaa rakkoon hin jiru hin barnatti homaa rakkoon qabu. Qalbii tokko dhiifamaa hin jiru yeroo takka dhiifama. Muniiri Abdullee Muniir. Abu Yahyaa. Abdii kumee. Akka taaftee jira qoy jamu. Abu Yahyaa. Jara tanniin lamaan araarseemi. Awfii walii goosiseemi. Tana haftee jira. Maaltu naaf? Waan na hafte milkii kana waa jechuu barbaada. Mucattiin tun intala durbaati. Intalti durbaa simmufatte sirrifatte harka kee keessa turte mana kan kee keessa turte sibira taa'aa turte sibira dalagataa turte guyyaa keessa ammoo sibira kaatee deemte. Mucattii simmufatte sirrifatte tana akka boruun kan keellee gammachuu sii taatu. Akka boruun kan keellee milkii sii taatu qaraa maqaan kan keetuyyuu milki. Akka milkii sii taatu akka milkooftu mucattii tana ulfina akka itti naa uffistu itti murachuu barbaada. Maarree. Qabtutti martu. Haalli dalagaatu hanjessee naanna'anii walitti deebi'uu malanii namni boru walitti deebi'u namni boru walitti dacha'u innillee isii miidhuun isiilleen isa miidhuun gaaromina dhuftu sirna ambaa keessatti illee jechaaf tana gaafadhe. Maarree yoo dacha'inaan jettani na dachaaftaniitiin jettan homaa isinirra aanee wanni argitaniirtanii humnaan bakka sana dhaabadhullee hin jiru. Amma waan garaa jala ol yaa'u kanallee ilaalabbe namni haasawaa egaa sunni namarratti honna jenne namni waan barreessu kana kunnoo jedha kun 27,000 jedha. Amma yoo asii gabbuune mataa gadi nu garagalcha.